Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota miidiyaawwan? Har'as odeeffannoo tokkoon deebi'ee dhufeera. Chaanaalii kanaaf haaraa warra taatan subscribe godhaa. Viidiyoo isaa amma dhumaatti daawwachuu akka hin daganne share, like godhaa. Gara odeeffannoo mana qabadhee dhufetti isin ceesisa. Jalqaba gaaf qulqullinni viidiyoof dhiifama isin gaafachaa, mana viidiyoo isaa daawwachaa jirtan kuni bal'inni isaa kaaree 300, bishaan qaba, ifaa qaba, mana kutaa 4 kan qabudha mana irra jiru. Namni waraabe sirriitti gatii waraabeef dhiifama jechaa jira. Seera qabeessaa, kaartaa pilaanii qaba. Kaartaa pilaaniin isaa kaaree 200 irratti kaartaa pilaaniin baheera, 100 immoo akka dabalataa akka hiizotaatti qaba. Haa ta'u malee guutumaan guutuutti kaareen 100 sanuu seera qabeessa 100% jechaadha. Manni kun kan argamu magaalaa Sabbataa, safarri addaasaa Maamaa Jaarba bakka jedhamutti argama. Gatiinsaa 1,100,000. Mana kana bitachuu warra barbaaddan 09 00 00 83 6 10 karaa toora WhatsAppii na argattu. Jalqaba sanaan naasofsiisuun dirqamaa bitataa ta'uu keessan qulqulleessee bilbila bilbilama isinii kennu. Mana kana immoo fuuldura keessa ammas viidiyoo daawwachaa jirtan kuni bal'inni lafa isaa kaaree 200, seera qabeessaa, kaartaa pilaanii qaba. Manni isaa kan ijaarame bolokkeettii irraa, axirri isaas bolokkeettiidhaan ijaarame. Gatiin isaa 1,600,000. Manni kun kan argamu magaalaa Buraayyuu, safarri addaasaa Kellaa Tiishar Safar bakka jedhamutti, kellaa karaa Amboorraa yookiin karaa Wallaggaarraa Finfinnee seenuu naannoo sanaa ispaaltii guddaarraa meetira 200 keessa seena, bakka bareedaadha. Kunis bitachuu barbaaddan kanas 09 00 00 83 6 10 na argattu. Manni biraa immoo mana suuraa isaa ilaalaa jirtan kun, dhiifamaa, suuraadha kan qabannee dhufne isa kana. Kunillee kaaree 200, seera qabeessaa, kaartaa pilaanii qaba, ifaas bishaanis qaba. Manni kun kan argamu naannoo Finfinnee, magaalaa Alamganaatti, ganda Duwwaa 8 keessatti argama. Kunillee seera qabeessaa, kaartaa pilaanii qaba, bishaaniif ifaa qaba, 100% seera qabeessa jira. Seera qabeessa. Ganda Duwwaa 9 keessatti argama. Ispaaltiitti baay'atee baay'ee dhiyoodha. Kunillee manni kun gatiinsaa qarshii 2,000,000dha. Abbaan bitatu 09 00 00 83 6 10 karaa toora WhatsAppii na argattu. Odeeffannoon irraa kana fakkaata. Ofii yoon barbaanne warra barbaadu bira ga'u share, like, comment qabaa nu jajjabeessaa. Waan adda addaa isiniif qabannee dhufna. Gaaffii biraa yoo qabaattan immoo comment jalaa nuuf kaa'aa. Ka biraan immoo namoonni tokko tokko bakka adda addaa nu gaafachaa jirtu. Viidiyoo nuun hojjetutti yoo nu jajjabeessitanii nama nu daawwattu hedduu qabaanne, eessa yoo ta'u isiniif dhibeessa. Gatii konkolaataa yeroo darbe dhiyeesseen ture, haaraa warri taatan dudduuba deebi'aa ilaalaa. Odeeffannoon irraa kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.